Sheeka sii taati, du'aa isii karaa yoonni gooti, siif sadaqatti, du'aa isii godha. Yoo ati illee beekuu baatte ilmoo tantee barsiifadhu yaa obboleettii tiyya. Ilmoo tantee barsiifadhu. Hayi. Maaliif amma irra baay'inaan obboleeyyan kiyya shamarran warri ilmoo qabu akka waan gartee irratti ilmoo fi ol baasee miidiyaa gubbaarratti daansii taphachiisa daa'ima. Waan hin taane barsiisa. Ifiif ol ba'ee daansii taphatti. Gaafa haati ilmoo bira teessee daansii taphattu ilmoon maal baratti mee? Mee naa deebisaa. Gaafa ol kaatee ilmoo biratti ilmoo lafa keessee daansii haati guddoon na daansii taphattu ilmoon maal baratti mee? Wallaahi yaada gaariidha obboleessa keenya guddaa galatoomii. Meeqa keenyatu akkana beekamee kana. Salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waan wanni gartee gaaffiin isin gaafadhe yoo ati amma ilmoo qabaatte ilmoo dandeeta ama lama ama sadii ama afurii biratti daansii taphatta. Namni qaamfii dhiiseti ilmoo ifii biratti waa'ee qaama saalaa waa'ee gartee qaanyiidha. Bar arran tana nuti waan nuti salphifnee arran tana baanee obboleen kiyya irra caalaan shamarras ta'ee dhiiras qaamfii dhiise ol bahee maaree jee haasa'u waan saalaa haasa'u kana rabbiin ni dhossee bara rabbiinuu ni dhosse. Si galtee bakka inni hin garre kaa'e namni keenya immoo kabajaa dhabee ol baasee waan hin taane haasa'a. Shamarran faan gariin qaanfii fittee akkana wal godhaa gizee wal fuutan akkana akkana jettee irra baay'ee waa'ee gartee adda addaa haasoyti. Si kun yaa jara keenya si akhiraa tana waa'ee gizee ni fi yaaddan mee dhugaa rabbi haa dubbannu. Mee gizee kophaa teessee yaaddu mee qabrii tana ibbir fidi yeroo teessee yaaddu akkanumatti abboobaa taatee gartee wanti ja'an olini akkanumatti deemtee namaa wajji nama amataa olini akkanumatti deemtee gartee miidiyaa irraa afaan banaan olini si yoon arraan tana ka'ee gara fuula rabbii deeme maaltu na eeggataa dukkanti qabrii san maaltu na eeggataa jee yaadi yaadi yaa obboleettii tiyya rabbii si uume yoo sodaatte hayi bar guyyaa ilmoon tee dhiiftee kophaa deemtu guyyaa jaarsa kan kee dhiiftee kophaa deemtu guyyaa ummaa tantee takka jaalatu dhiiftee kophaa deemtu guyyaa abbaa kan kee dhiiftee biraa deemtu guyyaa haalii tantee guutuu dhiiftee kophaa tantee qabrii seentu mee guyyaa san maal ol kaayyattee jirta yaa obboleettii tiyya mee guyyaa san maal kaayyattee rabbii kee biraa qabda mee sarraafaa rabbii keetii biraa maal qabda mee naa himi mee sarraafaan ati rabbii kan kee biraa qabdu akkuma akkaawuntii irraa maallaqa meeqa qabne jennee hisaabnu kana mee akkaawuntii rabbii kan keetii irraa maal qabda mee mee keetiin dalagattee rabbii kee biraa qabdu maal Sadiq! Mee haa ifaa hundummaan keenya ifaa gaafannu dhugaa rabbi duuba deemnee ifaa gaafannu. Akkuma gartee sarraafa irraa qarshii hagana qabnu jennu kana kheyrii rabbii kan kee bira dalagattee maal qabdame gaafa dukkana qabdaa guyyaa gartee ilmoo tantee jaalattu haadha tantee takka jaalattu dhiiftee kophaa tantee deemtu san mee akkam taata mee.